Salaam alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Jira jirtani hordoftoota fi kabajamtoota keenya, akkami nagaa qabdanii, fayyaadha jirtani? Jirra kunoo, alhamdulillah. Hordaan teessan kunoo har'a mana maatii ishii jirti. Dhuguma mana maatii warra Abraahim faa biras dhaqeetuman achumaan kara maatii kiyyallee oloo dabre. As jira kunoo, asheeta waaddatuuf deemnaa. Boqqoolloon kunoo oorruu abbaa kiyyaa akkana jirti. Oorrullee dhaqee ka isinii maruun ta'a. Mishingaan asheetee, boqqoolloon asheettee. Asheetan bilcheessa jeetin akkanatti kunoo laal. Ibidda shidutti jira gaayii, aarrinis ija na gubutti jira. Takkaa qoraanillee gaa efa dhufnelleedha bira teenyee shinne. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, du'aa'ii godha waa takka. Wanni hin dhabeen jirtu, wanni hin cinqamu hin jirtu. Ani wanni abbaa kiyya biratti gales nagaan kunoo nyaadhee quufee jiraadha. Waa takka jechuudha gaa, ilmaan kana iyyee baadiyyaa sanatti hin findhuu jechuutu nu yaachisee gaa, magaalaa sanittis cinqii nu godha malee abbaa kan qabne wajjiinis cinqii ta'aa ooluun waa takka faayidaa nu hin qabdu, yoo rabbi qajeelche qajeelche. Saniifuu ilmaan kiyyaas gaa ishaa Allah asumattiin qaraatillee naqaa, achittillee qaraatillee naa naqu didanii jeetiin kun olaa boqqolloo kurii diimtuu tana amma gaa qololaa wajjiniin irratti guura, ibiddi qabate qolola kamarraa godheetin lama kan akkana irraa quncisee ashee ta'uu nyaadheen beeku an takka. Asheenni wanni asheeta januun jirtu, baadiyyaa yoo dhufte waa hundaa jira, asheeta jira, haala jira, waa hunda quufta. Amma gizee tun ganna baadiyyaa teenya, alhamdulillah rabbil aalamiin. Sababumaa'uu ta'e rabbiin asin na galche, sababa naa ta'e hono asheeta ufa takkaan nyaatin nyaadhe. Du'aayi naa godhaa, ishaa Allah rabbiin sii haa tolchuu waa hundaawii jaadha. Oromoo tiyya qaali fi gaarii, du'aayi naa godhaadha. Kunoo kanatti na sheeta shidu jira kushiinaa ummaa tiyyaa keessa. Eelos kun asumatti baafna. Eega haganumaa hugaa abbaa fi haadha qabaachuun alhamdulillahi rabbil aalamiin. Rabbiin ammallee umrii irraan itti dabalee fi umrii nu haa dheeressuu, abbaa kiyyaa fi ummaa tiyyallee, maatii teenya hundaa'u rabbi umrii naa dheeressuu. Du'aa'ii naa godhaadha, dhiifamas naa godhaadha. Obboleeyyan kiyya, irra deddeebi'een isin gaafadha badii ga'aan isinitti balleesseef jecha. Eegaa saniifuu amma aaralleen qabu, waa takkalleen qabu, sammuun tiyyalleen na boqottee boqonnan fudhadha jeetin deddeemu jira. Alhamdulillah, namni biyya namaa sanoo taate karri gabbaatee deemtulleen hin jiru, garuu biyya teetitti bakka feete dhayxeeti boqonnaa fudhattaa, sammuun ta'e boqonna si fudhattee jechuudha. Bakka takkatti aartee bakka takkatti deemtee qilleensaaf irraa jijjiirtee hafuura fudhattaa jechuudha. Saniifuu deemetin warra abbaa kiyyaa dhufee kun akkanatti asheeta waaddatu jira kunuun. Bagan dhufee odoo asheenni kunuun na duran dhumin, sababa naa taate kunumaa dubbii kaasuun sababa naa taate. Warri keenya baadiyyaa silkiin isaanillee hedduu naan dalaydu, anuu gaagaa deemee deemee faadhan bakka wanni dhaqa malee hedduu ifaan isin jiru, wanni isin jiru saniif rakkoodha. Asheenni kun akka ga'e quban qabu jechuudha. Nasiibuma rabbiin irra na fide malee. Amma hanga asheeta kanas nyaadhee quufuun galuu gadi deemu. Inshaallah waan naan jettan isinumaa beeka gaa, yoo asiin asuma sii wayyaa taa'i naan jettanis asuman taa'a. Yoo immoo wardaa ilmaan kana baadiyyatti hin fixinii galii jettanis numan galaa, akkuma Oromoon tiyya bal'oon naati jetteen godhaa jechuu barbaadeti. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Ni rakkattaa maal maalii? Warri juus gaa hin rakkadhu wallahi, alhamdulillahi rabbil aalamiin, namni lubbuun jiru. Barbadaarri jala gubee. Namni lubbuun jiru waa takka hin rakkatu jechuudha. Namni haadha fi abbaa qabu faan wallahi haawwi isaan nyaatan nyaatee gammachuudhaan wajjin jiraata malee haadha fi abbaan fi naman dadhaban. Akka feetellee yoo taate, maatii feetellee yoo qabaatte sin dadhaban. Abarsuu kun wayi. Aarri gaa jala gubeera bilcheesse obboleeyya kiyya. Ibidda afuufee hin beeku, amata 8 guutuudha. Dirqama ammaan tana laa. Baadiyyaan tun jiraattu malee jiraatanii miti. Magaalaan takka ishee ta'u jette agartee hin beektu. Akkattiin itti afarsaani bilchaata jechuudha. Qololaa wajji hoggan akkatti irra naqe. Boodarraa qonciseetiin jalatti bilcheessa. Boqqoolloon bukkurii jedhamti tun laal, xixiqqoodha malee ni mi'ooyti diddiimtuu tana. Kun hoggarraa baasan laa takkanaa tana diimtuu kunoo daftee geessi, baatii 2 qofatti geesse jechuudha ishiin. Namni ishii tana qote roobni faan jiraannan hin beela'u jechuudha. Gis takkaa hin beela'u. Orruun abbaa kiyyaa roobni jiraannan gis takka midhaan irraan dhabamuu, beelti hin jirtu jechuudha. Warra keenya nuti alhamdulillaahi rabbil aalamiini. Rabbi umrii nu haa dheeressu, abbaa kiyyaa ummaa tiyyallee rabbi umrii nurratti haa dheeressu. Gis takka beelti hin jirtu jechuudha. Roobuma qabaannan yoo rabbiin raamata isaa irraa cituu baate, boqqoolloon tun baatii 2 qofatti geesse jechuudha. Bukkurii janiini xixiqqishoodha, unoo mataan ishii hogga laalte xixiqqoo tana, garuu baatii 2 ennaan geesse ishiin. Namni hin beela'u jechuu barbaadetti. Saniifuu aninoo maatii akkanaa kanan qabaa, rabbiin raamata isaatti kenninaan akka fedhetti ilmaan kiyya naa gugurdatanii baadiyyas taatu numa baratan. Akkam ta'anii hin baranne? Dirqamaa barsiisa. Dirqamaan hin barsiisa. Bishaan lagallee obaasatiin dirqamaan barsiisa. Waa hunda barachuun gaariidha. Akka itti dhalatanitti hin guddatanii. Saniifuu waa hunda arganii isaanillee guddachuun gaariidha. Garuu barumsa qofan barsiifachuu fedha. Barumsallee gaa. Amma ilmaan warra keenya agarsiisa jeetuman ol fide malee na biratti haa qaranii, asitti haa qaranii jee abbaan Abrahaamilleen malee achitti illee geessitu odoon an jiru ijoollee jee. Hayyee, ammaan tana warra keenya gaa isaanillee na yaadanii anillee yaadee dhaqeetiin laalaa jeetiin harkaa bahee akka naaran dhufeen illeedhan na qabbaneessee innilleeni. Akkanaati gaabboleeyyan kiyya, ammaan tana ilmaan asheetuma kanaa hojjatti arge oolus dhaqee galan aalas nyaadha, asheeta qofaa miti. Gaddeemuu nuuni jajjabaatti. Ijoollee tiyya birattis gaa gaddeebi'ee barumsa naqee maal je'ee turuun oolu waa'ee inshaallah. Rabbi waa hundaa wal si haa qixxeessuu jaadha, du'aa'ii naa godhaadha. Obboleeyyan kiyya qaalii fi gaarii gaasheeta kanas wajjin nyaannaa inshaallah. Waay. Naa boba'uu didee jira, rooba jira. Haalaan roobu jiras. Roobni wayi rooba. Roobni wayi rooba. Amma midhaan waan akka odongoree, waan akka xaafii faa balleessu jira. Haalaan balleessu jira. Daaraan fuularraan gara nagalee gaa obboleeyyan kiyya. Asheeta, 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 asheeta jaan warroottan asheeta dharrees gaasumaan haa hojii nyaannuun isiniin jaa. Yaa obboleeyyan kiyya gaa, wardaan kunoo waan hin ta'in hin qabdu, muka keessa hunda akka bineensatti bineensa hojii galte. Alhamdulillah, galuu alaa kullaal waa hundaa'u alhamdulillah numa jedhani rabbumatti shukrii godhani. Nama rabbiin boruu jallisas wanni qajeelchaan jirtu eega abbaa bilaalessoo rabbumti qajeelche malee wanni isa qajeelchaan jirtu. Du'aa'uma godhaa fi isalleedha, rabbi haa qajeelchu. Anilleen dogongora guddaan dogongoree illeedha, rabbi dhiifama naa godhu gaa'e. Ta kutte kutte ta ganaatif naattu achi gara galee laalle. Takkanaati gaa obboleeyyan kiyyaa. Aareetiin gaa manarralleedha. Aaran meeshallee guuree taanillee facaasee manaa kuteani. Waan inni ijoollee hin beeku. Khayrumati inshaallah, waa hundaa waan ka rabbi tolche hin baddu takkalleeni. Rabbi haa tolchuuf isaafis, miciyoo miskiina saniifis rabbi haa qajeelchu. Isumaa rabbi haa qajeelchu, miciyoo sunuu gubatteeni. Ani fi amata meeqas gubadheeni. Ammaan tana xoorataa bahe, waa takka. Karaa fedhe deemee akka fedhetti ilmaan kiyya qofa yaaduudha malee ani tiyyaan sheenaan qabu jedhuu barbaadeeti. Waa hundaa'uu yoo rabbi namaa dabarse malee siin dabartu. Eega wanni hundi uma rabbiin sii dabarse, uma rabbiin sii qoode sii ta'a. Rabbimaatu dila kana wajjiin laffaatee, achii hojii laffaatee, asittis hojii laffaatee, humaa takka laffaatin tiyya dhukkeetti laaqamuu malee wanni takka hin jirtu jechuudha. Wanni takka ta'e inni bu'aan inni naa qabu hin jirtu, abballee ilmaanillee wanni inni bu'aa qabu hin jirtu. Bu'aan inni ilmaanii fidullee hin jirtu. Kanaafuu rabbi haa qajeelchu isallee. Qaaliin haa qajeelchu. Qaaliin raamata haa godhuu fi du'aayii godhaa fida. Anilleen du'aayii naa godhaa obboleeyyan kiyyaa. Akkuma duraan naa gootan sanitti mallee narra laalinaadhaa du'aayii naa godhaan isiniin ja'a. Anilleen faraqaa isaa amata meeqa guutuu sammuu tiyyalleen xashna taa'aa oolti. Amma booda garuu kana barte malee aarellee sammullee hin tuqu. Kana bartee rabbi dhiifama haa godhu malee. Ganaa lubbuu tiyyan eeguu qaban illeen.